الو، ويا لبي اكم kabajamoo daawwattootaa fi hordoftoota YouTube chaanalii kootii bakka jirtan maratti nagaan kosina qaqqabu. Beekaa yeroo muraasaaf sinjalaatii badeen ture gaani haa ta'u malee garuu har'a viidiyoo bareedaan qabadee deebiin jira. Chaanalichaaf namoonni haaraa taatan sabiskiraayib gochuu keessan akka hin dhabamne, akkasumas immoo viidiyoo kana laayik gochuu hin eegalla. Ani naa oliidha. Chaanalichi immoo bakka itti viidiyoolee adda addaa irratti walumaan reaktiitti godhu nagaani. Meegaan viidiyoo har'aa keenya keessatti immoo jalqabarra sassinii kaa'ee walumaan daawwannee deebiin. Heeloo, wayyee lubbuyee, akkam? Sijjira. Jalaan bareemni. Si amma sa'uu hin danda'uuti. Booddeen si bilbilashi. Chaa. Maaliin godhaadha? Maannee utti naasa. Buru bu'eetta? Maannee hiriyoota. Hiriyoota kuwaatiin jechuun danda'u. Lakkiyaa dhokkoon hiriyaa kootiin hin jirre. Waanne. Lubbuu. Maalinni waan akkasii? Maalin godhe? Maal booddee si dabalu maal itti argee? Naasoftu na fuulduratti. Wayyee lubbuu itti? Lakki hiriyaa kootiin. Maalinni hiriyaan? Hiriyaadhaan lubbuu jedhu? Waan tola naan sitti meerala. Harmee isheetiin sobdee piraankii gochaa jirti. Gaabuleetiin keenya kun akkuma agartanii viidiyoo baay'een tarteen nama godhu dhagaanii yaada keessan na beeksisaa viidiyoon ta'an ta'e dabarru. Bazee hin dhugame. Teessi dhugameetti waraabame. Fincoomnu. Fincoomnu laay. Baadee dhangalaasnuudha malee kudhanii. Dhangalaasnaarra. Handallaa jalatti fincaa'u sareedha. Arraaf sareeta nama. Jettoore. Sareeta. Mintaala boo. Baala baasi. Poolisiin itti dhume. Fincaa'u keessa naaba. Wantoota keessa si bitireeffadha. Ishi goofta. Taabaa ti deema. Ishi goofta kooshi. Poolisii caman goorumsee hin bari. Akkamitti? Surree keessatti deeffadha yeroo malee ani immoo fincaa'u goorise. Waaw! Komeedii baay'ee tokko nama bohaarsu dhagaanii anaan torbe kana keessa komeediilee baay'ee na bohaarsan keessaa isa tokko dhagaanii isinillee akka itti bohaartan abdii guddaan qaba. Meegaan yaada qabdutaanaa na beeksisa jechuun barbaada. Namoonni chaanaalii kana osoo sabiskiraayib godhiinii fi viidiyoo kana laayik tuun godhiin daawwachaa jirtan immoo chaanaalicha sabiskiraayib gochuu fi viidiyoo kana laayik gochuu keessa hin dhageettina. Viidiyoon ta'an ta'a dabarru. Weellisaa beekamaa Leencoo Gammachuu dhagaanii weelluu kana kan sirbaa jiru gaana akkuma agartanii cidha irratti dhagaa cidha baay'ee namatti tolaa qophii baay'ee bareedaa ta'e dhagaanii yaala keessan na beeksisaa viidiyoon ta'an dabaru. Dhaachuuna miyaakabiraachuu adeemaachocha kazii bamaqaxxala amma miyaasammaachuu bataam miyaaddoonaa ejjig bataam miyaaddoowwan astaraawwaqeen muuziqaa nuun gaabbizaachuu inditikkataatiluun baakibiroota gaabbizaachuwaalloo. Munay
ስርባስ ተራ ወቀደጋ ከኒ ፈኪሳጅ ሩጋኒ ባይት ዳንዳ ሩጋር በቹፊ አይጋ ባይነ ዋርሳ ኢንተርቴን ነመቆዳ ቪዲዮን ሳ ወይልሳ በከማና ጋኒ ኦብሊስኪኝ ኩንሊኒ ጋኒ አፋን ሮሞቲና ስርቦትሳ ባይሳ ከነጀቱ ሜጋኒ ቪዲዮ ታቲ ግደርቡ ከኛንድራ ነሞኒ ቻናል ከነ ሰብስክራይብ ጎኔ ፊ ቪዲዮ ከነ ላይክ ጎኔ ላይክ ወዳስ ንጀቹ መርባዳ ከስመ ሰብስክራይብ ጎዳ ቪዲዮን ታታደርበር በቆሎ ተኩ ፈከኝ ለልቀበይ ሮሲ ጋሱ ጀቹ በቆሎ ተኩ ማልጎታ እንት ማልጎሩ ደርበቱ ኑሰር ቢንሰር ደርበተኒ ቦለከሰቡስኒ የዳኒሞ ቢዮረደብስ ከነየቱ ማልጆቹ እንጋብሮፍሰን ገቡማል እርጋ ገብሮሜ ቃምንሚ አበሱ ሞማልጎደ ቢዮሰነ ፍራገለገሺ ቢቅሌሙለት ከነየቱ ሞማልጆቹ እንጭና ቢዳ ገቡማል ሙለፊያገሞ ማልታ እንደራ ደራሬ ደሜ ሆራት ደሜ ሆራት የጭምት በታን ሳሞ ቀብሶ ሳሰነት አሎተ ሆሬ አሎተ ኩድስ አሎተ ቶሬ እቹ ኩማል ጀደማ አሎተ ቶሬ ጀደማ ኤርከሲ ቦደሞ አሎተ ሰና ወጅን ሞልቴ ማርቱ ታሰ ጀደሞ ዮቲን ጠንተ ፍሪ ጎራት አሎተ ሰና ደሜ ሰና ሆሬ ማይ ቶሬ ሰና ደሜ ጎራት ፍሪ ባፈታ ጀቹ ከነጃችንም ማለጭ እንጅፈኑ ጭሙሉካ አከዳዳገልም ሲሉካ ወንቶታ መከነ ሲሚሁን ይመለቀፍሶ ወቆሎን ተኮ ግግሱ አይ ፓርቲ ፊልም ያፋኖርሞ ኬሳቲ ጭቴቤ ነትፈካ ተጋኒ ባይነው ባርሰካ ኤጋ አከቲ ባርተን አብዲ ጉዳን ቀባ ቪዲዮን ኬኛ ራጋኒ ከነፈካ ተቱሬ ቱርቲ ኬሰን አማዱማቲ ገቲኖ ጂንታስተኒ ባይ ይገል ቶማስ ኒኝቹ መርባ ደጋ ቪዲዮ ብራቲን ሞ አከሎ ገሩፍ ቻናል ቻ ሰብስክራይብ ጎዳ የሮ ሰብስክራይብ ጎተን ሞ ቤል በተን ኢስኒ ብሉፍቱ ኦሊ ራካውቲኒ ቪዲዮ ሮንገዲስ ማራ ኖቲፊኬሽን አክስ ነቀብ ጎቹ ደንዳ አክስማስ ጋንዳ ወቱ ተኮ ቪዲዮ ካናል ላይክ ኩቹ ኬሰን ነገቲና ሲንጀቹ መርባ ደጋኒ ሂዶ ተቀብለን ስቶረንዳ ፔጆ ሊቀብደነቲ ሞ ሼር ጎቹቲን ንጫብቹ ኬሰን ከደገነ አኒ ናውሌዳ ቻናል ቺሞ በከት ቪዲዮ ላይ አዳዳረቲ ወል ማራት ቶ ነጋኒ ኤጋ ነሞኒ ቧሩ በርባደን አከስመለሞ ኢንተርቴን ተው በርባደን ቪዲዮ ሊባይ ነው ባርሰን ሄዱሳ ቻናሊ ከነረቲ ገት ያርገተኒፊ ኤጋ ኢሮት ከሰን ሼር ጎዳ አከስመስሞ ቤል በተን ኢስኒ ሩፍቱፊ ቻናል ቻ ሰብስክራይብ ወጭ ኢስ እንደግትናችሁ በርባደን መለን ጋኒ ኤጋ ነሞኒ ቪዲዮ ነረስኒ ቪዲዮ ሪፌት ጋ ቧርተን ጅርቱታናን ኮሜንት ረት ነብ ኤክስ ያደ ኬሰን ጀቹ በርባዳ አከስመለሞ ነሞኒ ቲም ቧር ሊን ጅርቱታናኒ ያደ ኬሰን ነብ ኤክስታ አኒ ሞር ፕሌይ ብቻ ያዶ ተቀምኑ ወሊፍ ሼር ጎና ቱርቲ ኬሰን አማዱማቲ ገዲኖ ጂንታስኒ ባይ ገለቶማ ቪዲዮ ለበ በሬዶፊ ቶርቤ ከነ ኬሳ ትሬንዲ ታጅረን ከምብራቲን አሞ ለገሩቲ ነጋ ናቱራ